Imbaristine rifti vali campasi voli so barato ta mu me kara gran barsi sa turem di basa di favruta mi cha e bisi siram e bi famtoni kunneni si ogumma baratanin mati fi bi ye isani na mu so gumi chi barbadun ta jajulu akka kaban na ma miram serna e bakana rat dinin campasi cha bo qabasi tullu ka yu wane da ble barno ta holano qaban gurguddo himun e bi famtonis oji ogumma itin e bi famanin magagari bi ye isani fi jirenya dun fa isani mu chudafi charra kuaka kaban namanirum dinne barabaran lammi biya omishe baswante biya kamlu kana kesat ogumma baratan kana kabajafi ulfina isaf malu kabatani akka tajajiltan jechum barbar sarakamu me university rift valley team director miso mafi demota bekamti university cham gargaram professor tasfa mazgabum ogotan digdami sadi darban university nisani baratota mati arkakalle yedafim barnota tolam kenudan antuma ummata fi kabutti deyan kan argisi sejechudan dam sabaratota afqabanis dabarsani room bekum wagga sadan waggarfan wagga shanan darbe rift valley kesat argatten dubbistani argattan biya kesan ummata kesan ofi kesan jijjiru akkat fayyadamtan adara gudda rift valley isinit amu barbada ebifamtoni qabti olana fidudan badafaman barnota fi ogumma argatanin biya fi jirenya isani injifachuda fi tatta fi rai gamum kamu taisuda fi kopi tausdubatani rum matinko baye nagargara turani dindandama wante amma dandaan fitani hadubisan amma dandaan yoro fitani dubisan waqayunis nama gargara milkini sinjiraitu barnon nubaran oggajal qaba kasi amma ogga afritti daily activity nu yojennu sana wali walqabate deema kanaf qoanna libraries akagarit fayedemudan gabbi kana galmesse kollejin dambal barattota barnota lenji teknika fi ogumma akasmas nursi accounting fim kanem brotin barsisun qormata baumsa fudachun darban ibasadifshan tamitorba ebisem obota shoma bakala abaqabenya fi waltiqaba bordi college chati yarra walumagalat saganta tvtv degree chalqabatin barattota ibasadifshan tamitorba ebaf barattoonni qormaata bayinsaa fudhatanii hin darbin hafan qormaata itti aanuuf akka of qopheessaniifis waamichaa dhiyeessaniiru. Carraa kanaan barattoota exit examii fudhatanii hin milkaa'in ministeerri barnootaa irra deebii qormaata irra deebii waan eeyyameef ammarraa kaatanii qophii akka eegaltan ergaa koo dabarfachaa akka kolleejii keenyattis barsiisota ciccimoo qopheessuudhaan meekaappi kilaasii akka isinii kennamu taasisuudhaan milkaa'ina exit examii keessaniif kolleejiin keenya kan isin bukkee dhaabbatu ta'uusaas maal waadaa galuu barbaada. Carraaqqii hedduun booda eebbifamuun gammachuu guddaa ta'us eebbichi fuulla'aa akka ta'uuf eebbifamtoonni amanamummaadhaan hojjechuutu isaan irraa eegama kan jedhan immoo hojii gaggeessaa maayiniing giruuppii Oromiyaa Dr. Masfiin Asaffaati. Hojii boru hojjettaniin eebbifamuun eebbifamuu guyyaa tokkooti miti. Eebba yeroo hundaa ta'uu qaba. Hawaasa keessan lammii keessan osoo hin baratin isin barsiisee isin eebbise kanaaf waan gaarii hojjechuudhaan baraabara eebbifamuu qabuu qabna jechaadha. Barattoonni dubbifnes beekumsa argataniin hojjechuuf murannoo qaban nutti himaniiru. Ogummaa ittiin baradhe kanaa immoo uummata koo sirriitti gargaaruudhaa fi qophaa'aadha. Hojii kamirrattuyyuu itti gaafatamummaa koo sirriitti nan ba'a jedheen amanaa jechuudha. Murannoo addaan qaba lammii koo gargaaruudhaa fi maalii fi baay'een uummata keenyaa utuun baratiin kan nu barsiisedha waan ta'eef. Waaqayyoos immoo ogummaa kana kan inni nuu kenneef akka nuyi garaa guutuudhaan uummata keenya tajaajillu waan ta'eef ogummaa BSc nursii baradhe kanaan uummata keenya sirriitti gargaaruudhaaf akkuma waadaa galee ba'ee ammas fedhiin koossanuma abjuun bara dhaloota kooti. Xinnummaa kooti kaasee qabuudha jechuudha kun. Sirna eebbaa galma gidduu galaa dargaggootaa kutaa magaalaa laga xaafoo laga daadhiitti gaggeeffame irratti eebbifamtoota qabxii olaanaa galmeessaniif badhaasni adda addaa kennameera.